namni heerumuu barbaadan namni waa qabdan galii gaarii qabdan yookaan dadhaballee yoo qabaattan kabiraati walitti dabalamee heerumuu yoo barbaadani ittisaala ta'a duwwaa 9265150 baga gamaddaffaa xoccee mana madaami akkanatti kun lakkoofsa isinii maxxansaa jira kan heeruma barbaaddan ajaa'iba rabbii edaa'uma rafte jedhe namichi maaloo abbaa isin sa'aatii kanatti sa'aatii waa'ee fuudhaa yaaddanii maaloo si nama maaliin gootu yoo fuutanillee maaluma irraa hojjettu yoo fuutanillee siin wagana geessu maal abbaa maal adoo fuudhin umurii sinirra darbe waan isaan qabu maal kan lafarraa dhabamte kan tiktook irraa maleetu jira yaa rabbi nu baaseeti egaa shamarra kafune kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirtu waaqayyoof galanna ga'u nagaa fayyaa kooti dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoon kun baay'ee nagarramee na kofalchiise jechuudha kanumaaf isinillee mee kolfaadhee tanan maaliif isaan kun amma dhugaa dubbachuuf irratti qoosunis ni ulfaata dhugaa waa baay'eetu ulfaata yoo laala naga naga'u baay'ee nama guddaadha abbaa keenya akaakayyuu keenya nama nu ta'uu danda'anidha sa'aatii kanatti waa'ee fuudha nama yaadanii meesaan isaanii abbootii amantaa ijoollee isaanii waa'ee amantaa nama barsiisanii ijoollee keenya amantaa akkanatti baradhaadhanii karaalee garaagaraatiin kan nu cimsan malee warri nutti heerumuu barbaadan jedhanis lakkoofsa bilbilaa maxxansuun kuni dhugaa ajaa'ibuma shamarri biyya arabaa umuriin irraa deeme mana madaamitti yoo jedhames kana hunda hagana hunda nama abbaa ganaatti heerumuu miti jechuudha heerumnuu miti dhugaa dubbachuudhaaf innaa sirba tokko boota argate be jaarsi dur biddeena nyaataa aannaniin uunnateetu kan ammaa shamara eegaa sumunii guduufateetu jedha abbaan amma sumunuma sanuun guduufannee warri waa qabda warri qarshii qabda warri qabeenya qabdani kan xiqqoollee qabdan haa ta'uu jedhan amma qabeenya barbaaddumoo abbaayyee fuudha barbaaddu garuu isin lama filattani bara shamarri birriidhaan dhiira bitatti jedhan immoo biyya keenyatti waan inni isaa maali shamarran biyya ormaa yoo hojjetani dhugaa dubbachuudhaaf yaani waanuma maallaqa lafaa ol harruu bargama gubbaarra korree waanuma maallaqa harru namoonni nu se'an hin jiru egaa viidiyoo kana keessatti fakkeenya fudhadhu malee shamarran keenya gola madaamii keessa jiru hundi keessanuu jechuudha odoo amma dargaggeessa bareedaa wayii ta'ee inni kun akka inni lakkoofsa isaa maxxansee kan aadillee keessaan dhaqee gaafatu dhabamu kan qalbii hin qabne takka yoo taate jechuudha. Tasumallee ollaan irra teechanii dhiira barbaadu kan abbaa manaa naataa jettanii kan yaaddanii faallaa isinitti dhufu. Kan biyyaa baataniif dhiira barbaadu kan heeruma barbaadu osoo hin taane ilmi namaa kamiyyuu hojjetatee jiruu ofiitii fi jiruu maatii ofiitiin jijjiiree gara biyya ofiitti deebi'a. Keessattuu ijoolleen gaa'ila osoo hin godhatiin biyyaa baatanii heerumaa fi miti jechuudha kan biyya ormaa dhuftan. Hojjennee of jijjiirree gara biyya keenyaa galuuf jechuudha. Kanaaf kaayyoon akkanaa namoonni akkanatti baay'een isaanii amma karaa feesbuukiitiin baratanii gara ollaanii tiktookiidhaan illee gara keessatiin sol baratu ijoolleen amma baay'ee shamarran biyya arabaa jireenyi isaanii haala karaa feesbuukii karaa keessa wajjin haasa'uu fi namoota hedduu wal qunnamuudhaan namoota baay'ee namoota ijaan hin beekne sagalee qofaan beekan qofa wal baruudhaan jireenyi isaanii kan bade shamarran hedduutu jira jechuudha. Nuti immoo shamarran hedduu jireenyi isaanii bade sanirraa barumsa fudhannee sirriitti of eeggannoo godhachuu qabna malee itti deemuu qabnu jechuudha. Fakkeenyaaf amma kanuma akka abbaa keenyaa amma asirratti haasa'an kana jechuudha aguma isaanii kan ga'an sagalee isaanii jijjiiratanii daa'ima fakkaatanii akkasumas suuraa daa'imaatiin kan dallaalantu jira. Dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoo imaalan dhagaye yeroo darbe namichi tokko jaarsa umurii waggaa 70 waan siin garramu innaa maal godhaa feesbuuk irra daa'ima suuraa namoota babbareedoo kana gadi buuseeti suuraa san fayyadamaa. Yeroo shamarran waa'ee jaalalaa gaafata jechuudha. Yeroo gaafatu isaan suuraa sanitti ergu irraa hin hafani jechuudha. Yeroo kana maalla hin jaalatu yeroo jaalatan immoo maal godha qaama isaanii qullaa waraabanii akka ergan erga qaamni qullaan isaanii isaa bira ga'e immoo maallaqa ergitan malee yookaan qaama kanaan gadi si baasa jechuudhaan shamarroota hedduu miidhamaa jiru jechuudha. Namichi suni yoo xiqqaate gara nama 80 olii viidiyoo nama qullaa 80 oliiti kan biratti argame dhiyeenya kana miidiyaa kanarra deemaa jira baay'een keessa yoo argitanii jiraata wanti miidiyaan kun baatee deemu waa hedduudha jechuudha. Kanaafuu shamarran keenya biyya arabaa yeroo hojjennu mana madaamii yeroo hojjennu jaalalaa fi
hojii wal biratti qabnee gaafa deemne miidhama gurguddaatu nurra gaha jechuudha. Kanaaf waan akkanarraa of baraaruuf immoo bilisa taanee wantoota akkanatti nu miidhuu danda'an irraa fagaannee yoo jiraanne malee yoo jaalalaa fi jireenya mana madaamii wal bira oofna yoo jenne deemnee jireenyi keenya nu jalaa badaa jechuudha. Waan nuti karoorsine odoo hin taane waan nuti hin karoorsinetu qabatee nutti dhufa. Sababan kana isiniin jedhee fi nama tokko ollaaniidhaan wal baruu salphaadha. Garuu inni jireenya keessan keessa seenee erga jireenya keessa seenee kiyya jettanii abdattanii jiru wajjin ijaarranna jettanii waan mana madaamitti hojjechaa jirtan irratti ergitaniin kaataniin boodatti jiruun keessa suni sin harkaa baduu danda'a. Kanarraa sirriitti of eeggannoo godhadhaa isiniin jechuun affeerraa koo obboloota koo. Maaliif jennaan kushiinaan gandaa baay'ee nu miidhee jira. Dhugaa nu dararee jira. Dararamaa jira. Sa'aatii kanatti nu jireenya garbummaa keessa jira. Namni akka kooti kushiinaan madaamii sin dararte manni madaamii sin dararamtanii jirtanii dhugaa sirriitti of eeggannoo godhadhaa. Yoom dararaa kana keessaa baana jedhaa yaadaa malee waa'ee biraa yaadinaa jechuudha. Hundaafuu rabbumatu jira. Nus kan uume warroota kaawwanis kan uume rabbiidha. Rabbiin gaditti immoo sa'aatii kanatti waan hojjechaa jirruu fi waan irra jirru sirriitti akeekkannee beekuu qabna malee ganaa boru kiyya ta'a jennee waan hin beekne tokkotti gaafa deemne jireenyi keenya baay'ee nu jalaa baduu danda'a jechuudha. Kanaaf jechuudha nama tokko qaaman hin beektu taanaan fageenya irra jira taanaan inni biyya biraa ati biyya biraa fakkeenyaaf ani Arsii ta'ee kanan jaaladhu sun Jimmaa yoo ta'e waliin fudhatu jechuudha. Jaalala jennee haguma fedhillee yoo ta'e fageenya irra deemuu qabna. Akkasumas immoo Amboo ta'ee Wallagga jaalanna yoo ta'e fageenya irra jaalalli haguma fedhees ta'u hin ta'u jechuudha. Yoo danda'ame nama naannoo keenya nama beeknu akkasumas dhalatuma biyya keenya keessa Arsii ta'eetis naannoota garaagaraatu jira. Wallagga Jimma ta'ee naannootu baay'ee walirraa fagaata jechuudha biyya tokkos ta'u. Kanaaf namni kun ilma abbaa eenyuti jedhamee seeraan dhufamee kan nu kadhatee nu fuudheen alatti kan jaalannee duuba deemne jireenya keenya nu jalaa balleechaa waan ta'eef waan akkanarraa sirriitti of eeggannoo godhachuu qabna. Shamarri yeroo ammaa nama cimee of eeggannoo godhee ija isaa banate malee baay'een miidhamaa jiru jechuudha. Ijoollee baay'een kan miidhamanii gadi ba'anii boo'an. Kan akka amma nama tokko jaalanne jedhanii maallaqa isaanii irratti ergaa ba'anii gaafa galanis maatii isaanii dhoksanii booletti na eegi jedhanii inni booletti eegee fudhatee galee mana kiraa yookaan abree godhaa fudhatee galee galgala ishii nyaata nyaachisee waa dhudhursiisee bakka akka ishiin irribaa raftu godhee yeroo ammaa wanti akkasii mul'achaa jira. Qoricha irribaa tokko kiniini irribaa tokko dhoksee yookaan kan ishiin nyaatu san keessa godhee nyaachisa. Ishiin hin dadhabdiin galtii rafti. Inni sa'aatii ishii rafte san eeggatee qabeenya ishii wanna ishiin biyya Arabaatiif fiddee dhufte kan dura biyya Arabaatti hojjechaa baatetti ergite gaafa galtus kan biyya Arabaatti hojjechaa baatee qabattee galtee harkaa sassaabbatee illim jedha. Ijoollee baay'eetu haala sanii salphatee jira. Kanaaf of eeggannoo godhadhaa isiniin jenna. Inni asumarraan abbaa baay'ee yaa'u shamara shaggee isinitti haa qabu nuti kan beeknu. Kanuma akka keechanii isinitti haa qabnu jenna kaayaa abbaa baay'ee maal jenna reeba abbaabbani naatti heerumaa jedhu. Akkasii turtiin wajjin gootaniif galatooma hanga viidiyoo biraatti walitti turtii gaarii isiniif haa ta'u baay'ee.